haadhani jijjiirratan isa abbaahun jijjiirratan obboleeyyan kee yoo siif hin taane jijjiirratan obboleeyyan haadhas abbaas obboleeyyanis takka rabbi sii kenninaan jijjiiruu miti micciiruu hin dandeessu. Ija kanaatiin immoo yoo manzaraa saniin fuutee ilaaltee biyya ifii yoo jijjiiruu ni danda'ama. Biyya ifii waakkachuun haaduun biyya ifii diduun ni taati. Namni ta'eef fi faranjoonni faranji godhe haala biyya isaanii keessa jiru osoo qabbanaa oowwaa hancabbiidhaa hancabbiin lafa guuttee hancabbiin hammaattee haalli jiruu jabaate osoo jettee haalli hammaate jettee osoo jettee abdiin kutatin haala jiru san jijjiiruudhaan biyya fi waakkachuu osoo hin ta'in biyya isii fi dhiisanii deemuu osoo hin ta'in biyya ifii san hancabbiin dhufee hancabbii kana akkam godhuu qabna. Fakkeenyaaf waan ajaa'ibas ta'u keessaa tiraaktara ni beektanii tiraaktara dachii qotuu kana. Tiraaktarri kun yeroo samaraa yookaan yeroo dachiin magariisaa dachii qota. Yeroo hancabbiidhaa taa'u ture jechuudha. Kana dhiirti akka teetii akka tiyyaa shamaran akka teetii fi akka tiyyaa teessee hisaaba dhawanii hayi. Hancabbii keessa idda maashinni kun lafa taa'u waan hancabbii haamu maaliif hin goone waan hancabbii akaafu maaliif hin goone jedhanii maashinuma kaleessa dachii haamuu ture san taraaruu ture san ka hancabbii akaafu godhan jechuudha. Har'a maaliif waa'ee faranjii nutti haasoo ta'a namoonni jettan yoo jiraatan jiruun biyyaa si jabaatte dalagaa mirga jettee bitaa jette haalli si jabaate. Ayyuu haalli hundi si jabaate ati hoo hulaa hunda dhadhooyte moo teessee akka rizqiin si dhuftu feeta harka si harkatti lafa dib jettee buutuu feeta moo atiin kun magaalaa jirtu keessatti naannoo jirtu keessatti dalagaa xiqqoo takka takkaa laallattee xiqqoo ta kophee xaraguu jennu san nistiroo dukkaana ollaa jira namticha ka qabeenya qabu yaabomii midhaan kee kana guyyaa magaalaadhaa waa wariirra kaadheetiin gurguradhaa diskaawuntiidhaan yookaan irri sinaa kenni jettee gaafattee moo dalagaan sun ni tuffatamte sii miti ati warra biyyaati ati waxanii magaalaa sanii waan taateef hujii san tuffattee aluma san dhaabbattee qoma kee dhiibbattee miskiinumaan dhaabbachuu irra sii jira moo dhayxee hulaa dhawtuu irra sii jira. Wallaahi gaa mujarraba kun mujarraba jechuun waan laalamee beekamu. Irra hedduun naman beeka nama fira kiyyaa karabbi laaffisee fi biyya Saawus Suudaan dhaqee Saawus Suudaan keessatti biizinasa eegale. Namni sun biyyatti taa'u ture. Saawus Suudaanitti abbaa qabeenya amma immoo biyya Masrii keessatti qabeenya biroo qaba namni sun. Rabbi kabara kaa godhii fi rabbi haayida'uu fi. The same thing uummanni keenya ka Itoophiyaa irraa Saawus Afrikaa dhaqe. Hogga Saawus Afrikaa amma hogga dura arraa hoggaa agartu warra abbootii qabeenyaati jedhu sun kaleessa maaliin eegale jennaan qabattoodhaan eegalan qabattoo qabatanii karaarra dhaabbatanii ati hoo osoo biyya teetii irraan bahin waan san maaliif tiraa godhuu dadhabde mee biyya fiitirraa mee Itoophiyaa tanarraa haa jennuuni Itoophiyaa irraa magaalaan ati jirtu magaalaa Diredawaa jiraatte deem magaalaa Harar dhaqi deem magaalaa Awwadaay dhaqi bakka namni sin beene namaan na beekaa jettee yoo sodaatte deem Finfinnee dhaqi tattaafata godhi try wallaahi billaahi amata hanga tokko ni rakkatta amata hanga tokko ni cinqatta amata hanga tokko fuulli kan kee foon kun alagaadha ni beektan foon alagaadha lafeetu firaa jettee duraanuu foon kun sirratti baduu ni mala wallaahi immoo amata hanga tokko booda abbaa qabeenyaa yoo ta'u baate boonaan kan jibaadha
kun waan addunyaan guuturatti irra milkooyte jechuudha. Saniif hawwa biyya teenya option biyyarraa deemuu akka falatti ilaalin biyya tiyyarraan deemaa ilaa yoom deemna? Ilaa yoom biyyarraa baqanna? Ilaa yoom? Hanga yoomii? Biyya teenya tana barbeeka keessattuu Afrikaan wallahi the next 50 years ama 50 deemu jechuudha. Amerikaan guddinaan daangaa geessee jirti. Infrastructure waan barbaachisu waan godhamuu qabu percent hanga tokko malee hin dandeessu Amerikaan guddachuun. The same thing with China. Chinaanis hanga tokko deemtee dhaabbate. Biyyoonni Arabaa dachii hin qaban akka agartanitti kana bishaan seenuu jiran. Dachiin hin tuqamin Afrikaa qofa. Ganaa ka fooqin ati agartu. Kanaa ganaa dachii tana jechuu ciranii dachii tana keessatti ka mana fincaanii, ka bishaanii, ka elektirikaa sistemni ganaa ka faca'u jechuu. Achirratti fooqin ijaaramu, ka achirratti karaan ijaaramu, ka achirratti dildilli ijaaramu, ka achirratti infrastructure adda addaa ijaaramu. Afrikaan heegareen fuulduraa biyya Afrikaati. The whole continent of Africa. Itoophiyaan san keessaa takka. Itoophiyaan akka dachiitti dachii guddoo qabna alhamdulillah. Akka namatti nama akka malee qabna. Nama Tigreetu jee dhaamsa isaatiin isin fixa. Tigrichi waan jee Tigraay waa sadii qabdi jee. Tigraay keessatti magaalaa feete yoo seente siidaa hawultii dhaabbatu agarta. Hawultii gahaa qabna jee. Tigraay keessatti takka jee. Lammaffaa Tigraay keessatti magaaluma feete dheexee bakka dhagaan guutamtee hin jiru. Dhagaa qabna jee lammaffaa. Sadaffaa immoo humna qabna jee. Tigraay kana ganama namni hogga bahee yaa'u nama dirree waraanaa dhaqu fakkaata. Waan san jijjiiraniiti Tigraay gammoojjii turte biyya maashaallah fakkeessan. Ati hooqee teessatti. Eessa jirta? Masriin jira, eessa jirta? Yamanin jira, eessa jirta? Sacuudiin jira, Dubaayin jira. Biyya namaatiif hanga laffaatu san biyya teetitti mee xiqqoo qabeenya horadhuuti. Qabeenya sanin yoo qabeenyi tokko akka nama tokkotti tulfaate. Gruppiidhaan kootu ijoolleen biyya teetii walitti qotta. Ati shamarra obboleetiiti dhalaa dhiira nyaachisuu ni gaadhiis. Atis xiyyaa nyaachuun siif gaa ka'e gabbee bobbee. Start a business. Haala rabbiin irraa jijjiiru inshaallah. Sagantaa birootiin keessattuu waa'ee waliin dalaguurratti inshaallah walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.